آشمار کپونه کمولتن داوود تی وی آر ریو دو ولگل خنا کابنی دیانیت گرش آن نفرن دیما می دالو تا فورین گاو میو مفرو جد تو بل چنسی گو دینا رگی با بیسی شامپیون آن سپورتی گو دینا رگی با دیدن یقفان مگالا ریتی رو جل کا بیتی توری بل کان گو دینا رگی با بو حسین فیسو خانا خان دو بطنی فامی زیاد گلی نساکتان بیسی Dorgommi sporti akabiyati gage famankeisa championan sporti wali gale Ethiopia isatokkom. Hanumafi, kopi dorgommi khanatif nanno lefi gudino tagaragara irratti dorgommin wali gala hun khangage famum. Akkatu makhanan, dorgommin championa wali gala gudina rarge baha ifatti guya arrantana khanjal kabamim. Sirna baninsa championa khanarratti, hoggantonni olanon gudina rarge baha khanargaman yotow, bulchan gudina rarge baha obbhusen fayyiso yaada agency sabunamti hararitif khannanin dalotak amafi sammunisani sporti ango me ummachudaf tiyif fannan itilatame ni hojata majan agurina kenya titi odi ojazur akaman mari nage akaman mari sporti titis sadarka anaf gudina titi akata tilalajur jalqaba sporti stadium ana undarratiyu ka sadarka sa egget amma denda mate sa sunakka ojetamu lamma famo dargaggo iddo olma itti olu danda'an magala magalo ta kesa tunna kasin umamu qaba jechul am humna amma kun umna dargaggeesa uji jijiram kesa tbuwa gari kafir kesa isa tokko jijiram kun mo e gamu kan dandau afan qofa dan hojidan hoji kesa mun guddan sport jechul sport kan ratta gay nura e gamu aga gudna det hoji gudda rodman pi mata ta basudan hoji tide majira Itigafataman wajiro sporti godin harargi baha obbarar so abdulat ifgamay sanitin. Khayyon dorgommi khana to kummafi jalala ummata khenye jiddu tic imsu daran. Championa gutu oromia di damishanafa magalanak amteti barakhana gagge famuf. Dorgom tota cic imo godin harargi baha bakkabuan filat chudaf tau himani jiran. Khayyon sporti khana da inni dura yaw godin harargi baha jiddut. Anota kamnu fi bucin samagala kamnu litti finne dorgomtoota oka sportistoota ciccimo godina keenya bakka bu'ani taba guutuu oromiyaa diida mishanaffaa magaala naqamte rabbara kana gaggeeffamu irratti nu hirmaatan ittiin filachuudhaaf inni lamada ammoo akkuma beekamu kaayyoon ispoortii kawalii gala jaalalaa fi tokkummaa wal hammachuu hawaasa keenya jidduutti cimsuudhaaf keessattuu hawaasa godina harargee bahaa jidduutti jaalalaa fi wal kabajuu tokkummaan akka cimtu taasisaa jechuudha. Shaampiyoona ispoortii waliigalaa godina harargee bahaa kanarratti aanaaleen godinichi qabu diidammanii fi bulchiinsi magaalaa afran irratti hirmaatanii jiru. Shaampiyoonaan kun bitooteessa 20 takka hanga eebla takkaatti guyyoota 10 gosa ispoortii 5 itti fufee kan gaggeeffamu ta'uu sagantaa biheerraa hubachuun danda'amee jira. Hiyyummaa keessaa bahuu fi fuulduree biyyaa fooyyaa taasisuuf tokkummaan murteessaa dha jaame. Kun kan ibsame hundeeffama liigii biyyoolee isaarri waggaa 27 aana haafiin itti kabajame irratti ture. Gabaasni kan Adaamee Taaddaseetti Hamzaa Yusuf Baleensaa akka itti hundeessa. Sirna kabaja guyyaa hundeeffama liigii biyyoolessaa uummataa harrii 27 aana haakimitti konfaransii maritiin gaggeeffame irratti afaan mana mariyaanicha aaddee Hayaat Yusuf barreeffama dhiyeessaniin biitti teenya imala jijjiiramaa irratti tan argamtuu fi imalli jijjiiramaa kunis lammiilee keessatti abdii kan uume jechuun dubbatan. Jijjiirama jalqabee kanas akka barbaachisutti lafa qabsiisuuf tokkummaa fi nageenya keenya cimsuun murteessaadha jechuun ibsaniiti jiran. Nageenyaa fi tokkummaa keenya cimsuun cinaattis riifoormii jalqabee gubbaa irraa hanga gadiitti lafa qabsiisuuf kutannoon hojjanna jaaniiti jiran. Uummanni naannichaa garaagarummaa fi fedhii garaagaraa keessummeessuun waliin jiraachuun kan beekamu jechuunis aadde Hayaat dubbataniiti jiran. Nageenya amansiisaan akka jiraatus qaamota nageenyaa fi hawaasa waliin tahuun dhaabbatichi kutannoon kan hojjetu tahuu ibsaniiti jiran. Jijjiirama yeroo ammaatti jalqabee lafa qabsiisuuf miseensonni dhaabichaa gubbaa hanga gadiitti kutannoon hojjechuu akka qabanis dhaamaniiti jiran. Sirnicha irratti keessummoonni affeeraman miseensonnii fi deeggartoonni liigii biyyoolessa uummata Hararii irratti hirmataniiti jiran. Hojii misoomaa Jindeellaatti adeemsifamtu irratti hawaasni naannichaa qaamadii galatu waliin mari'ate gabaasan iyyuu saggaayitti balleenyisaa mokkataan fakkaatu.
Ana janila tiga file burale misoma awasni gafa tu debi sudaf anicha kesati aradota saditi ojile ngara gara ojita murati arkamu burale misoma kunden tumuru daf poko nantoko kofaka na fefio mutou hanga mati sojile ojita manirati rakole mulatani fi komi awasni ojile kunirati kasam furudaf jirato tanicha wali maringa gifu meti injira wataji marika nairati ogantoni anicha devalati abu marano jim burale misoma kunden kanisani lalatu maniko pesa abban taita dangalo fi bishani abban taita dandiwani fi abban taita tajile umna ibsana anwarari walteji charati hirmatani tinjru hojile kunirati gafile na kunina kakulkulina fi wara danoje chu hirmatu tarakani tinjru oji burale misoma kunirati kulkulina walkabate gafiwan kanif kawara formata agara agara koppe sudani rati hojecha kanjiranto mana koppe samagala riti tigafataman ulgp obogeti yelamadu batani tinjru hawasni misoma kanara dusan faydama wantef rakokulkulina walkabate mulatu irati arkan hoji dabsi sofi kamadi milalatuf erundir kamalamu maisani bacho akakabanis ipsame tinjra rakwa ankina bishani walkabate kof abata ita dangalo fi bishani bakabu matacharati kanarkaman obota shalendebi irati latani tinjru dabalat anis hawasni sarrota bishan dadabarsan irati gochi alseruma rawoto musayoro arkanitti hoji tizofi kamadi milalatuf erunde gersa barame akata isanis wamicha de isani tinjru hirmana hawasa fiya kasmas rawi hoji lekuni walqabate kof watajin kana fakat fuldura fisa ka kopau ereme tinjra ega da utrate nya bodemo dungal gala khana kol kile kine dan hanu fakat yolijina fandima mindre wan mudawwat tani galatuma kopile khani khani tinmo tortigari